guyyaan irraan kololessa torbaa bara 2024 akkam jirtu hordoftoota oromiyaa miidiyaa neetwork oduu dursuun hangafoota oduu isinitti himna. Hawaasni Oromoo kutaalee addunyaa garaa garaa keessa jiraatu ayyaana Irreechaa kabajuutti fufeera. Jilli Kaafaa'oo Piroofeesar Mararaa Guddinaatiin durfamuu Irreecha Hawaasa Oromoo Ameerikaa iddoo Liinkaan Miimooriyaal jedhamu irratti gaggeeffame irratti hirmaate. Pireezidaantii Waldaa Barsiisota Itoophiyaa Dr. Yohaannis Bantii bakkiif kabajni barsiisaaf kennamuu fi maluu kennamaa waan hin jirreef dhaloota fuulduratti gara ogummaa kanaatti dhufan irratti dhiibbaa geessisuu malaa jedhan. Godina Arsii Lixaa Aanaa Gada Basaasaatti mootummaan hawaasa nagaa hidhata waraana bilisummaa Oromoo waliin qabu jechuun jumlaan hidhaa jira jedhan jiraattonni. Saana mana lama nana kam jirtu kabajam to tada wato Oromiyaa Miidiyaa Neetwork du galgal kanaf qabanne ne sinitti ma du kan sinitti wan sirae sabatim odo ke nya jal qabatin ambassador Taayye Atsqasillaasee president simotuma federala demokraataa republic Ethiopia ta umudaman walgahi jaffa mana mare bakabo ta ummata fi mana mare federation har aware boda dem sifamen ministera dimala ta ani tayajila kan jiran ambassador Taayye Atsqasillaasee president Ethiopia ta umudaman itijrom ambassador che sirna kakura wachum president durani ade sahala warqa zawde rahera biyetti fudane itijrom Ethiopia wagga shanan darbani president ta un kan tayajila turan sahala warqa zawde ango isani dabarsani itijrom ambassador Taayye Atsqasillaasee mana mare bakabo ummata Ethiopia fi mana mare federation oji baraha rajal qabo ibsani itijrom ambassador Taayye UNDT ambassador Ethiopia ta yerode raf tajajila erga turani boda jota murasa dura ministera cha la Ethiopia ta ni tijrom president indurani Ethiopia sala warga zawde wala ke sabara kumala ma fi kure sadet gara ango kanadu fun president duberti jal qawato on tajajila ni tijrom ambassador Taayye Atsqasillaasee gurran dala bara kumala ma dikdemi sedera kase ammo ministera di mala Ethiopia ta uda mu demun sane ni ada tamam ambassador Taayye Atsqasillaasee diplomati olana yotan Ethiopia bakka bonda abata biyota gamtsomani ke sati tajajila ni tijrom wagota sodoma olive walite dufenye dilla dunya fi deme diplomasi tin biye sani kan tajajilan ambassador Taayye Atsqasillaasee ministera di malati biyo tagaragarati akkasumas biyo tagamtoman ke sati tajajilani tijrom ambassador Taayyen gamabarnotati university finfinne ra science siyasa fi kunamti dilla dunya tin degree jalqaba kan argata yoto biye english university lancaster ramamom degree lamata qoranno kunamti dilla dunya fi tarsimon argatani tijrom gorsa imamata dimala ministera mumme te un hojeta kan turan ambassador Taayyen director olana dimota america ti hanga itiana ministeru mati tajajilani tijrom kana malese dabata motumota gamtoman itter gama ethiopia america bakka wogota deraf diplomati anitim consula olana los angeles washington tiamo ambassador etiana embassy ethiopia kasmas sweden scott holme tiamo consula ta un tajajlo sani senan sani ragabaham Arukenya itianun hawasin oromo kutali adunya garagara kesa jirato ayyana recha kawajo itifufem tibana ayyana recha barakumala mahdik demi afri amerika seattle washington dc boston akasuma sammotu canada ottawa kesa ti bifahir machisa fi midagaten kawaja mejra balinne sakkachano tiliatam Jalakeenyu maammata oromoo keessaa tokko kan ta'e irreechi akkuma oromiyaa bakkoota garagaraatiin kabajamaa jiru kutaalee addunyaa garagaraa keessattis dhalattoota oromoo biyya ormaa jiraataniinis kabajamaatii jira. Ayyaanni irreecha ayyaana miidhaginaa fi galateeffannaa oromoo ta'uun isaa kan ibsamu yommuu ta'u dukkanni gannaa darbee bariin birraa dhufu hordofeen waaqa bacaqii gannaa keessaa baasee booqa birraa fideen sirna ittiin uummanni oromoo galateeffatudha. Duudhaan irreechaa nageenyaam araaraam galateeffannaam miidhaginaam tokkummaam obbolummaa fi calaqqisiistuum eenyummaati jedhamuun himama. Ayyaanni irreechaa iddoo oromoon bakka tokkotti wal gahee waaqa isaa itti galateeffatuu fi tokkummaa isaa akkasumas miidhaginaa aadaa isaa addunyaatti ittiin mul'isudha. Haaluma kanaan hawaasni oromoo kutaalee addunyaa garaagaraa keessa jiraatu ayyaana irreechaam karaa duudhaa isaa eeggateen kabajaatii jira. Hawaasni oromoo ameerikaa siyaatin jiraatu faajji nageenyaa fi araaramaam kan ta'e ayyaana irreechaa guyyaa kale isaa kabajatee jira. Ayyaanichi irratti hawaasni uffata aadaatiin faayamuun kan argame yommuu ta'u ayyaanichi karaa duudhaa fi simboo isaa eeggateen kabajamee jira. Abbootiin gadaam haadholiin siinqeem qeerroo fi qarreen oromoo siyaatin jiraatan ayyaana kana irraam qooda fudhataniiti jiru. Haa qabu. Haa ta'u.
Gamabratin Hawas Neuroma Washington DC Jirato Kale Son Kolole Sajabaraku Malamaf Diktam Yafur Ayanichi Kankabaja Yotom Ayanichi Chalake Nyumma Fioromu Mato Isam Ibsame Chichram Dalaton Neuroma Washington DC Kale Sajiratan Recha Kabajundu Dafi Nyumma Oromo Dagaksum Itiofani Chichram Ayana Kanerachya Bochi Gadam Haduli Sinke Fonde Fishamaran Hermatun Ayanichi Midaksani Chichram Awas Noromo Boston Jiratos Ayana Recha Karami Dagate and Kabajati Chijram Ayana Cherra Hawas Noromo Boston Jiratum Koda Fudate Chijram Kutale Hawasa Recham Kutale Hawasam Recha Boston Ratir Matan Ufata Datin Fayamun Simbo Ayana Recha Fudani Chijram Alumol Fakatun Hawas Noromo Canada Magala Ottawa Jiratum Ayana Recha Barakumal Maftik Demi Afri Halami Dagatin Kabajati Chijram Ayana Recha Barakumal Maftik Demi Afrim Hawas Noromo Canada Magala Ottawa Walitidufun Karadu Daisai Gatin Kabajani Chijram Serna Kabaja Yana Recha Ottawa Kanaretia Bochi Gadam Hadu De Sinkem Folde Fishamaranu Fatada Tin Fayamun Argamani Chijram Also at Dahin Kodamin Untikena Jirachu Kena Ha Agarsivnu Yoya da watota Kenya. Irren Oromia Media Network isin tau kesan. Yomille kalbi da isin badun kabu. Ammalle media kesan kanai tuf sisuf uabi nisinu matau niubat tu jenne amanna. OMN malak antum suf filanno harka kesan jiru kesa toko isi yada chisufena. Kara PayPal OMN malak antum sun filanno kesan isasalpada. Kuta adunya kami yu kanjiratan kanagoshudan desu. Yero da ikala main chale ke sati kara PayPal OMN nif malak ergudan desu. Ademsan isinitti mukana ordufa. Jalkaba Facebooki OMN dakati hidayoki linki PayPal jettu tukasa. Donate Oromia Media Network kanjedu gaditti hama malaka arjo mufetani galcha. Ittan saati make this on monthly basis sanduka jedu tukasa. Ammamo email fi password di accounti PayPal kesani bak isingafa tutti wan isingafa tu gutati gumacha yo PayPal accounti kabachu battani mo amma kana ummachu dandesu tarkam fi hanga mallaka gumachu fetani isingafa tu sanarra yo gesen donate with credit card bak jetu cuqasa biyejirtan lakofsa cardi kesani fi enyuma kesan dabalate odefanno garagara isingafa tu guta fite duma gucha kanatir sanduka laman cuqasa Umar agree and donate jede haga malak gumachi tambakka mulisu chukas am Oromia Media Network kif arjom tanijirtu ji an arjom ufis uada gal tanijirtu media ke sanif irre taun ummata ke sanif sagale wanta tanif ulfada Jilli Kongresi Federala Oromo Professor Marara Guddina Tindur Famu Recha Awasa Oromo America Edo Lincoln Memorial Jedamu Irratige Kefame Ratirmatem Awasa Oromo Hunda Verga Gammachu Baga Gessani Dabarsiti Jram Rechi Guddici Ethiopia Tora Finfinne Fi Kan Hora Arsade Milkaena Gant Umromu Isate Gammachu Isab Sate Jira Jalecem Rechi Walta Jibanda Oromon Jabin Namid Agin Afito Kumma Isa Itin Ibsa Tukesa Isa Ijo Akkate Jilli Kafao Himem Adami Daga Kana Kunun Fachu Figa Bifachu Nsadar Ka Dunya Tiaka Bekamo Fida Lota Tiaka Darbofun Dike Isa Bahachu Kabaja De Chichram President Walda Barsoti Ethiopia Dr. Johannes Banti Bakki Fi Kabajani Barsisa Afkenna Mufi Malu Kenna Ma Wanin Jirrev Da Lota Ful Ratti Gara Ogum Ma Kanate Ufan Ratti Nibba Gesi Suma La Hajada Niti Jirom Ala Konkune Furamu Akka Kabusu Wachi Sani Jiru Wabitra Hun Baldina Saka Tano Tisrit Simam President Walda Barsisota Topia Dr. Johannes Banti Namun Fedi Barsisuma Horatani Gara Hoji Barsisuma Tima Kamajran Tikachu Kanimo Rakko Barsisa Mudatu Esuf ke sabajra chu kanimmo soroma ba awanjirani ful duratan kinni barsisa umamo kamalu dubatan waldichi kulkulinni barnota kay gamu mirga faidan barsiota kakabajamu wala bumman imma barnota kajiratu fi dimmota demokrasi fi misoma biya ke setge hisaba acha ture rajedan garu gama kulkulina barnota tinista e faida fi ga fi barsisoni qaban akata barbada munde bisuratti yero era komintru ibsaniru yotikate fe dimbu ura barsisota gutamu
ta'uun dhiibbaa qulqullina barnootaa irra ga'u ni xiqqeessa jechuun himu. Gaaffiin mana jireenyaa barsiisotaa waggoota 50 oliif barsiisota irraa dhiyaataa tureen yeroo dhiyoos hangi ta'e deebii argatullee ammallee rakkoo jabaa fi qormaata barsiisotaa ta'ee jirudha jedhan. Qaala'insi jireenyaa yeroo irraa yerootti dabalaa deemuun mindaa barsiisotaa duraanuu gaaffii yeroo dheeraa ture caalaatti hammeesseera. Waldaan barsiisotaa kun faayidaawwan barsiisotaa ilaallatan rakkoo bulchiinsa gaarii sadarkaa guddina barsiisotaa leenjii yeroo daballii miindaa ji'aa harkifachuu dabalatee gaaffiiwwan barsiisonni qaban irratti bakka bu'ee falmaa jira jedhan. Yuunivarsiitiin jijjigaa barsiisota digirii jalqabaa qaban 300 ta'an hojiirraa dhaabu ibseem. Yuunivarsiitichi barsiisonni baay'een erga qacaramanii waggaa 5 ol ta'uu ibseem waggaa 2 keessatti digirii 2ffaa isaanii akka qabachuu qaban beeksisee ture. Amma kanneen digirii 2ffaa isaanii barachuu fayyadamoo hin taane jedhee bara 2017 akka hin barsiifne hojiirraa dhorkuu himeetii jira. Mindas akka hin kafallee murteessee kan ture murtee kana yeroof kaasuu ibseeti jira. Murtee kana akka murteessuuf kan kakaasee barsiisonni digirii jalqabaa qabachuun mindeeffaman akka digirii 2ffaa isaanii barataniif yaamicha irra deddeebiin dhiyaataa fi ture fudhachuun gara barnootaatti waan hin seeniniif ta'u akaadaamii yuunivarsiitichaatti itti aanaa pirezidaantii Dr. Abdii Ahmad miidiyaaleef himaniiti jira. Yuunivarsiitiin jijjigaa barsiisota 1,400 ol qabaachuu kan ibsan. Kanneen keessaa 38 ol kan ta'an digirii 2ffaa qabu jedha. Barsiisonni 350 ta'an ammoo digirii jalqabaa qabaachuu himaniiti jiru. Barsiisonni kunneen barachuu waan hin barbaanne barsiisaan digirii 1ffaan jiru koorsii 1 iyyuu akka hin kennine murteessine jedhe yuunivarsiitichi. Oduu birootti yoo cehnu godina Arsii lixee aanaa gada basaasaatti mootummaan hawaasa nagaa hidhata waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdan jechuun jubilaan hidhaa jiraachuu jiraattonni himan. Aanaa gada basaasaa ganda hulluuqqoo itittuu jedhamu keessatti namoonni nagaa maanguddoo fi hawwan dabalatee mana hidhaatti guuramaa jiraachuu maddeen OMNitti himaniiti jiru. Kanneen hidhaman keessaa Abdurroo Ibrahim, Abdusamad Bariisoo, Hajji Kaayoo, Amaanataa Wayyoo, Amaanoo Haaji Wayyoo, Amaanoo Haaji Kimoom, Qunxii Tulluu kanneen jedhaman fa'adha. Hawwota hidhamanii darramaa jiran keessaa Boontuu Amaanoo, Shamsiyyaa Haaji, Raadiyaa Sheekka Diriir fi Zeenii Burqaa kanneen maqaan isaanii nu bira gahe keessaati. Ganda hulluuqqoo itittuutti manneen jiraattota nagaa sakattaa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun qabeenya waliin gubanii barbadeessaa jiraachuus himaniiti jiru. Huseen Waaqoo, Eda'o Guutalee, Kinniisoo Jibbaam, Qaasim Guutalee, Abbee Hillee fi Abdul Waahid namoota manneen waraana mootummaatiin jalaa gubate keessaa isaan muraasa ta'uu jiraattonni himaniiti jiru. Namoonni hidhaman kunneen kanneen siyaasaa hordofan osoo hin taane qonnaan bultoota akka ta'an jiraattota naannoo saniirraa OMN odeeffateeti jira. Oduma walqabateen godina Wallagga Bahaa Aanaa Ibentuu magaalaa Hindeetti namoonni hedduun hidhamaa jiraachuu maddeen himan. Soorii Dabaloom, Akkuma Abeetuu, Caalaa Raggaasaa, Jirraa Raggaasaa, Mokonnan Shifarraa, Paaster Maammoo Nuguse, Waaqtolee Yaadataa, Maammoo Mokonnan, Lammaa Hulluuqqaa, Barsiisaa Misgaanaa, Waaqtolee Nagarii, Margoo Kabbadaa kanneen jedhaman warra maqaa arganne keessaati. Namoonni kunneen jiraattota magaalaa Hindee fi hojjettoota mootummaatii jiran. Torbee darbe keessa waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti lola magaalicha keessatti adeemsifame booda qabamanii hidhamuu isaanii maddeen himaniiti jiru. Waajjira poolisii magaalichaa fi mooraa waraanaa kan bulchiinsa magaalaa keessatti argamu keessatti hidhamanii akka jiran maddeen himaniiti jiru. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun galgala kanaaf jenne kan agammaa daawwattaniidha. Kanatti haasun qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii biroo itti ofu. Odeeffannoowwan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii amma amma gadhiisa hordofu YouTube chaanaalii OMN subscribe akkasumas immoo join gochuu waan dandeessaniin OMN cinaa dhaabbachuu dandeessu. Kana malees gama telegraama akkasumas tiktookii fi feesbuukaan OMN hordofuu dandeessu. Turti gaarii. Bakka jirtan marattuu nagaan kabajaa fi jaalalaa isiniif qabnu isinaa ga'u daawwattoota keenya kabajamo. Filannoowwan OMN itti tumsitan garaagaraa isiniif mijeessinee jirra. Kanneen keessaa tokko miseensa OMN ta'uun OMNiif karaa fuullaadhaan kan itti tumsitan filannoo miseensummaa kan YouTube keenya irratti argamudha. Fuula YouTube bana OMN jedha kataba. Loogoon OMN bakka jiru cuqaasaatii piroofaayilii YouTube OMN argattu. Miseensa OMN ta'uuf filannoo subscribe OMN jettu cinaa join mallattoo jettu cuqaasaa. Bakka kanatti filannoowwan arjoomaa isiniif dhiyeessa. Dolaara tokko tuqaa 5 kaasee filannoowwan garaagaraa dhiyaatu hordofuudhaan arjoomtanii
Misens OMN ta udandes. Misens OMN ta media kana chimsa. Tumsa gotanif iyo mille galani kenya dachada. OMN ijaf gurra umata.